Kaashimuree dhannante dulloomti fuudhaadha koo qancartuuniiti. Qancartuu ximbaata mitti sii darbite sii darbite asitti makiina keessatti galabbaxamaa baatee amma mucaa gowwaatti hidhatte hirriitam tantala haadha raa'u. Fuudhaadha koo miskiina mucaan fuudhaadha koo. Otoo ijji namaa ilaalu hirriitamaa baate qoo inni bilbilan qabu ilaalu isheen innaa hin shaamuttu. Dammo dulloomte jiilkaan shimuree ximbaata. Tigisti iluudha beektumti. Footoo isaa maskii sana qopheeffattee isa footoo kaan sana isa uffata cidhaa uffatanii footoo kaan suuraa ishee argitan mitiire beeksifattee jechuudha heerumuu ishee. Kanaan wal qabatee kunoo waraanni irratti banamee jira jechuudha. Waraanni irratti banamee jira. Ai nama keenya ai nama keenya ai nama keenya ai nama keenya maayadhan se komantii jalatti qoy gurbaanii iddoo shinii gurbaanii bilbilan qabu iddoo jedhanitti maal bilbila qabannoo bilbilan qabu hin argu horii eega baadiyyaa keessaayyuu. Nagaan sinii maa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii annagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa gaafa milkaa'amu banameetii jira jechuudha. Haa ta'u ani garuu kan jechuu barbaade asirratti dura hundumti keenya yoo akka mucayyoo kana riiliisaa riyaalitii waan oskinu qabnu akkuma mucayyoo kana ilaalaa turre lola sanas ilaalaa turre. Gammee faana rileeshinii akkamii akka isheen qabdu suuraa akkamii akka ka'aa turte viidiyoo akkamii akka waraabaa turte konkolaataa keessatti maalii faarfannaadhaan sirbaan waan hundumaatiin gammee qofaa otoo hin taane warra hiriyoota gammee faanas walitti dhiyeenya qabdi exceptionidhaan immoo gammee kana faana fuuldurumatti baatee immoo laayifiidhaan gammee jetti maal jetti suuraa gammee dhiqsiifattee kaawwattee turte. Kana hundarraa ka'ee namni akkas isheedhaan jechuu dandeenya. Kana immoo nu ilaalleerra. Waan somnu hin qabnu nullee ilaalleerra. Achi kaatee immoo ani jaarsan biyyaa qabaa. Ani kaanii qubeelanaa godhen qabaa. Kanii na gargaaru kanii ana faana jiru kan mana naa ijaaruun qabaa. Akkamitti akkas naan jedhama. Gammee faana dhimma hojiitiif walitti dhufnee ani isa hojjechiisu inni na hojjechiisu. Jechaa turte jechuudha. Kana hundarra immoo darbinee namoonni jechuudha warri ishee ilaalanii yoo abbaa manaa qabdi ta'e dhiira tokko faana akkamitti hamma kana deemti akkamitti akkasis gooti amma kana hiriyyummaan dubartiif dhiiraa maayinni jedhamaa ture. Darbee immoo yeroo tigistidha isheen kun tigist ganni yeroo ganniin achas dhuftes lolli kan biraa ka'ee gammee irratti jedhamee baxbatti jedhamaa ture jechuudha. Si yaadachiisuuf baay'ee maaliif waan kana hundumaa wanti keenya iyyuu ilaalaa turre waanuma dudubbachaa turres dhasi waan haasaa turre dhasi. Amma immoo mucattii kana hunduu milkaa'ee fi gara biyyaa galtee dhugumattuu kaadhimaa ishee isa durii nuu footoo isaa duriitiin beekna argineerra isa faana gaa'ila dhaabbadheera naa gammadaa jettee suuraa akka cidhaa gagadhiistee jirti jechuudha. Nu amma yeroo kanatti maaltu nurraa eegama seetan isa darbe as fiduu osoo hin taane nun ilaallatu baay'ee inni waan nu ilaallatu hin qabu. Namni suni kaadhimaa ishee kun abbaa manaa ishee kuni yoo hunduma ilaalee inni naa hin taane ati naan taatu ati yoo jedhe deebisee ofirraa deebisee malee yoo ofirraa deebises deebiyyoo itti kennes isarraa eegama malee wanta akkasii jechuu barbaade isatu haasa'uu qaba malee yeroo kanatti inni hin argine inni argeera tigist akkas gochaa turte minaamin nurraa hin eegamu nu warra miidiyaarraa akka miidiyaatti nu warra akka ilaaleetti baqa sheemiidha nu callisuu qabna. Maaliif gurbaa kana gowwaadha jedhanii maaliidha haa ta'u gowwaas haa ta'u maalis haa ta'u wanti ta'e sun dhuguma ta'eera taanaan inni guyyaa wayyuu dhugaa jirtu yoo baree lolichi guyyuma inni bare haaraa ta'e lolli kaachuu gaafuma inni bare akka har'a waan ta'etti akka haaraatti wal lolu.
Hamma kana hin taanetti garuu nu warri miidiyaa akkana deebii akkanaa isheetti yeroo kana deebisuu jechuun hin dabbara. Tokkoffaan sheemiidha, lammaffaan inaafummaa wayiyyuu nama agarsiisa. Sini galeera innaa keessattuu immoo shamara biyya Arabaa tokko taatee haala baay'ee keessa darbitee galtee yoo heerumte iyyuu isa dura darbe uskutaasin. Isin isa maal isin dhibee? Dhugaatuu jala awwaalamee namni kun miidhamaa taana innoo guyyaa isaatti ol ka'ee dhaabbata. Dhugaan ol ka'ee dhaabbata. Tigisti isarratti waa hin taane dalagdeetti taanaan waan baay'ee isa goggoomsiteetti taanaan miskiinummaa mucaa kanaa dhugaa sanan baasa. Kana ala garuu yeroo baay'ee jechuudha mee dhaggeeffadhaa isheen jette ammas. Miti tigisti yaa ximbaataa miti. Gadis galabbata garuu uffata aadaa keenyaaf hin kabaja qaba si galee yaa hajooftu. Yaa safuun beekni intala haadharaan warra marka dhooftaniitu na dhibaa bara. Niiti shaafaddu shaarmuxaas aadaa safuu Oromoon beekne kan. Inde maal akka dhooftaniif inna tada uffannaa aadaa keenyaa immoo jechuudha. Garbichuma quluuxa kana nama fakkeessa sinii galee. Achi muree kana immoo ximbaataa miniite jechuudha. Innaa yeroo baay'ee waan akkasii mudata miidiyaa kanarratti namni laayifii darbeen garuu kan ishii laayifii darbe miti wanti hubatamuu qabu isheen kaadhimaa qabaa jaalallee qabaa biyyaan qabaa jaarsan qabaa jetti yeroo hundumaa yoo namni ishee lolullee yoo namni waa'ee gammee haasa'ellee araanii hojiidhaaf malee wal fammasiisuuf wal hojjechiisuu fi obboleessa kootii malee ani jaalalleen qabaa kaadhimaa biyyaa qabaa jettee deebii akkanaa deddeebisti. Namni immoo maal jedhee osoo jaalallee qabdu osoo kaadhimaa qabdu dhiira tokko faana akkas ta'uun sirriidha yoo sirrii miti. Dhiira gandaa faana dhiira namaa faana akkana ta'uun sirrii miti kan jedhuun jechuudha dubbiin kun kan dhufe. Kanaafuu ani immoo akka yaada kootti yeroo kana keessa osoo dhiisamee bareedaadhaan jedhe. Maaliif isheen amma gammachuu ishee keessa jirti. Waan tokko sirreeffataa jirti. Yeroo kanatti immoo osoo cal jalaa jedhame maal rakkoo qaba? Abbaatitti gaafatama miti immoo caljoo jedhame yoo. Wayii garuu mucaan kun miidiyaa hin hordofu moo maal? Miidiyaa hin ilaalu dhuguma akka isheen jette bilbila Koongoo bichaan bitee fi kallattiidhaan bichaan itti bilbila maleeyyuu bilbila guddaa hin qabanne hin qabsiisne jechaa turte isheen. Hin arguu jechaa turte. Humaa waan ani asirratti ofiishii jettu humaa waan ani asirratti godhu hin argu bilbila hin kenne hin binnee fi bilbila ishee Koongoo bichaatti kenneen heeloo bichaadha kan waliin jennu jechaa turte. Yoo akkas ta'ee dhuguma mucaan kun miidiyaa irratti humaa tokko hin argu jechuudha. Yoo akkas ta'e. Haa ta'uyyuu garuu tigistii yeroo kanatti waan hundumaa hojjetattee nama mana qabu nama waan hundumaa godhatee biyya galeedha. Ammas taanaan. Gurbaa kanarraa immoo waan fayyadamtu iyyuu hin qabdu. Yooma jaalallummaa wajjiniin gaa'elummaa wajjiniin jiraatte malee isatu na gargaara na jiraachisa akka dhiirri dubartii jiraachisu jechuudha. Akkasuma waan isa jettee abdattu tokko illee hin qabdu. Innaa kana fakkaata. Asiniin jedha inni wayisi rakkoodha yaa rabbi nagaa buusi malee rakkisaadha biyyi lafaa kun.